Nagaan Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Akkam jirtu? Nagaa keessan miti? Hordoftoonni Saaroon Tuubii jalatti kan argamtan biyya keessaa fi biyya alaa, anis nagaadha, Waaqayyoof haa galatu. Akkasuma hordoftoonni amantaa biraa immoo ashamaa harka fuunee isiniin jedhee jira jechuudha. Egaa guyyoota 4 akka kana gara 5 kanaa fi viidiyoo osoo hin hojjetiin akkuma kana toora laallee badee ture jechuudha. Inni kun dhimma dhuunfaa kiyya jechuudha. Haala mijataa keessan turre, obboloonni jalqabaa kaastanii hanga guyyaa har'aatti na faana dhiphachaa turtan jirtu jechuudha. Dhugaa baay'een isin galateeffadha jechuudha. Guyyaa har'aa kana immoo jechuudha viidiyoo isiniif qabadhee dhufee jira jechuudha. Viidiyoo sana immoo jechuudha waliiniin itti bohaarra jechuudha. Reaction viidiyoo isiniif qabadhee dhufee jira jechuudha. Gara viidiyoo reaction sanatti isin dabarsaa, akka itti bohaartan abdii guutuun qaba. Like, subscribe, share godhaa isiniin jechuun jaaladha jechuudha. Guddaa immoo isinan galateeffadhaa ammumallee jedha jechuudha. Warroonni abshir jabaadhu keessaa baatanaa jettanii jechuudha na jajjabeessaa turtan isinin jechuun jaaladha. Gara viidiyootti isin dabarsa jechuudha amma. Yaa marqaa, yaa marqaa, yaa marqaa. Maaloo fakkiin isaatu na jalaa badee ture booni. Jalaa badee ture miti. Wayyuu. Eessaa na yaadatte? Eessuma na yaadatte booni koo? Inuma natti dhufe, fuulum koo dura dhufe. Wayyoo, wayyoo yaa marqaa. Fakkiin isaatu na jalaa baduu ture bara. Wayyoo yaa marqaa. Wayyoo. Jaallattee boona? Baay'ee malee. Jaalattee. Booni koo. Okkoo. Isuma dhugaa sitti maaf galatoo. Eessi jaalladha. Boonaa koo ati jaallannaa guyyaa guyyaadhaan siif hojjeta. Dhugaama. Dhugaa. Na jalaa nuffi ture. Inni uffata na jalaan nuffiin. Maal jetta, maal jedheen kana nuffa? Marqaa moo marqaadha? Boonaa koo maaloo sirriitti naaf nyaata. Nyaadha malee. Guyyaa guutuu nyaachaa oolu. Boonaa jaallatte. Akkatti mi'aamu. Mi'aamu waa hunda keetu mi'aamu. Anan quufu natti hin fakkaanne ture. Qofte moo? Nan quufe. Maal boona koo naa nyaadhu. Nan quufe. Sirriitti naa nyaadhu. Nan quufe. Nyaadhu kan marqaan ho'asa kan namatti tola. Qaama nama ho'isa. Kanaan booddee wal ho'isna malee nagaa lakke. Bareedduu koo baay'een quufe. Akkas taana abjuu koo. Gayyada boona. Nagaa. Akkas akkas taana. Dafinaa deebi. Tole. Wayyoo yaa marqaa. Uff. Boona koo. Ogo. Akka irraa na gammachiiste. Dhugaa? Dhugaa baay'ee sitti gammade. Galatoomi. Galatoomatillee. Boonii koo. Okkoo. Maal asii goona? Silaa marqaa nyaanne ho'ine miti. Haruuf. Araf? Deemneen Tole. haruuf hin deemnee. Boona koo. Hoo. Irbaata fiduu? Een, baay'ee beeleera, fidime. Tole. Boona koo kun. Maali boon? Namichi rakkatee maali boonii godhe marqaadhaan gara affeeluu barbaade fakkaata. Ganama marqaa, guyyaa marqaa, galgala marqaa, kaleessa marqaa, har'i marqaa, bor marqaa. Marqaa, marqaa, marqaa. Bayyaayineetti fakkeessitee ittuma guurtee waan fedhii ishee yookiin waan hawwii ishee waan argattee fi mucaa namaa yookiis immoo dhirsa ishee marqaadhaan affeeluu barbaaddee jirti. Maal yaaddeetu laata? Walumaan itti fufnee maa irra akka gaane walii ilaalla. Marqaa moo? Marqaa. Waan jaallattuuf anis si hojjedhee boonaa kun. Nyaadhu. Ambulees haa ta'u. Hin qadaadamu. Hin jiru. Kan jiru hundumaa fuudhee hollaadhaaf hin jiru. Waan jaalatan nyaachuu wayii boona. Kun jaalatta. Namichi garaansaa affeelamee jechuudha. Biddeen bultees haa bulees haa ta'u biddeen barbaade marqaa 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 marqaa. Ayinetiin tokko garaa affeeluu danda'a, keessattuu marqaan garaa affeelee sana biraan bishaan biraan jiru, aannan biraan jiru. Namichi iyyannaa dhiyeeffate jechuudha. Isheenis gamanummaadhaan tooftaan waan irraa barbaaddu argataa jirti. Kanaafiyyuu ammallee itti fufne jechuudha. Ilaalla jechuudha waan irratti fufu. Kanan siin jedhu erga hoomii ati akkanatti marqaa kana jaalatte. Waan ati jaallattu hundumaa nan jaalladha. Boonaa koo nyaadhuutiin hin ciisna. Haa ciisnu? Akka hin ciisu. Maal? Ani hirribnis natti hin dhufu, kanaan booddees hin ciisu. Otoo hin deemin dura tokko na dhungadhu. Ati daa'ima, anan si dhungadhu. Maaloo boonaa koo, har'a na waliin oole. Mana oolee maaloon hojjedha? Hojii deemuun qaba. Ni deemtaa. Ati yeroo hundumaa hojii ooltee dadhabdee galta. Anaaf yeroo hin kennitu. Numa dhageessa miti, natti hin dhufiin kana ammaan booda dhufu kana dhaabina. Maal maal jettee? Kiyyuun duunne kan homaa duutu. Maal? Maaliin akkanatti amma nama hirriba keessaa nama kaasu? Maal rakkoo qaba? Dhuufuun abbaa warraa osoo beektee shittuudha. Shittuu. Namicha saabatu cite fakkaata jechuudha. Ufuudhaan mancaasee jira. Sanarrayyuu shittoon yookiis immoo dhuufuun abbaa warraa shittoo caalaa jedhe. Dhugaadha moo sobadha? Walitti fufna, namichi hin dhiisa moo itti fufa? Akkatti bohaartan abdii guutuun qaba. Warri dhiirota, warri uuftan immoo dhaabaachumatti. Takkaan sii dabala. San manaa ida'uudhaaf yaaddame. Maarree shittoodhaa lubaan jedhaa siin hin jenne. Dhugaan siin jedhe boona. Ammaan booda natti dhufin naa yaadi kun mataan na dhukkubee jira. Yoo nani sitti tokkaasu, ati natti tokkaastu. Baji balleessanii wal balleessuu jechuudha. Maal? Dhugaa amma ciisee jira dhufa. Faana faana. Gaddis. Laftee nagama. Nagaa siddisee. Jirta. Nagaa. Eessaa baatee har'a? Har'a sinuma yaadeen dhufe. Inuma baddee dhugaa mana kana. Eeyyee gaa, maal goota gaa, hojiidhasi. Ammaan booda garuu hin badu. Haa ta'u. Jalaan badiin adara. Tole. Tole. Tole, badu. Siddis. Taphadhu. Tole. Taphadhu. Taphadha. Tole. Boona. Iddoo deemtu hin qabdu. Maal, eessa nagaa? Eessan deema? Kam? Siddiseen waggaa meeqa guutuu nurraa baddee dhufuu ishiiti miti? Dhugaadha. Ma eessan deema? Kam? Dhugaadha. Maa inni boonii koo? Eessan deema? Taphanna dhugaadha. Hin taphanna malee. Waliin taphadhu. Ee wayya. Akkas wayyaa. Hin taphachiisna lamaanuu. Wayya maaloo, anis yeroo dheeraa miti kan inni isin jalaa bade, kanaaf iyyuu. Dhugaa, Toteenyee taphannee wayyan deema. Dhugaadha. Dhugaadha. Nyaata. Akkoo erga Eh? Haasee kaa. Haasee kaa. Yaadattaa nama. Namichi keessummaa baxabaxaa jira jechuudha. Bukoo dhugee as boonsa namni uufuudhaan mana balleessaa jira. Keessummaas mataa dhukkubsaa jira jechuudha. Walumaa itti fufnee ilaalaa jechuudha. Like, subscribe, comment godhaati immoo jechuudha. Ittiin bu'aaraa isin jechuun jaalladha. Maal goota gaa, wanti hundumtuu akka yaadan hin ta'u miti ree. Qaqqabaannas maal baasa. Eshi siddise. Jireenyi nagaami? Baay'ee bareeda. Baay'ee bareeda. Wayya. Jireenyi gaariidha gaariidha. Kunoo. Itti deddeebitee nattaasifta si qofaatu bareema malakoo maal taate naan jettee na gaafatta akkamiin si dhoksaa ijjiitii koo gargaarsa nama biraan.